Akka Ustaaz Ibsaa kana Rabbiin naaf qoodu qarshii 10,000 na kenna jette Oromtittiin. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Yoo niyyattan waan gaarii niyyadhaa. Akkana. Waan guddaa Naa niyyadhaa. ta'eera kan sii kun goota Namaaf mucaan laafaadha kun. malee Goota seenaa namaaf taarikiin jabaadha malee seenaa ta'uu Rabbiin qaba. laafaadha. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Baga si cabsite. Baga si cabsite wallaahi. Gootitti jaarraa kana. Seenaa taate. Murteeffannaan akkana. Du'aa isin Rabbi haa qabalu. Eenyu maqaan? Eh? Maqaan isii Oromtittiidha kaa. Kun dhuguma Oromtittii. Oromtittiidha. Wanni isii yaadde yoo khayrii isii qabaate Rabbi isii haa taasisu. Allahu Akbar! Wallaahi billahi. Qarshii meeqa niyyatte? Qarshii meeqa niyyatte? Qarshii 10,000. Maasha Allah, maasha Allah. Kun taarikiidha. Mataa dhukkuba Ustaaz Ibsaa. Bowwuu mataa tajaan sanii waan gartee keessaa bowwuutti tahu kana dhiqee Rabbi keessaa haa baasu. Ka gaafa gartee Nabi Muhammad keessaa onnee keessaa dhiqanitti keessaa haa xuuxamtu. Irraa xuuxame Rabbi aafiyaa isaa laal akkasitti itti gad haa kaayu. Fayyuu isaa Rabbi nu haa agarsiisu. Mataa kana Islaamaan tajaajila. Fayyaa godhee Rabbi nu haa agarsiisu. Nagaya Rabbi godhee nu haa agarsiisu. Waa dubbisuun isa hin miidhin. Waa dubbachuun isa hin miidhin. Yaaduun isa hin miidhin. Wanni takka dura hin miidhin duran dhaabbatin. Fayyaa gartee bishaan inni dhugu dawaa isaa haa ta'u. Nyaanni inni kutatu dawaa isaa haa ta'u. Wa'aziin Qur'aanaa hadiisni inni dubbatu kun dawaa isaa haa ta'u. Wanni gartee inni Qur'aanni inni qara'uu fi zikriin inni godhu dawaa isaa haa taatu. Fayyaa Rabbi itti haa kaayu. Isin hundi rakkoo adda addaa qabdanii rakkoo teessan Rabbi isinirraa haa hiiku. Rakkoo teessan isinirraa haa raramtu har'aan tana. Rakkoon raramte qilee keessaan baanetti Rabbi isinirraa haa darbu. Yaa Rabbi yaa Allah ati siin qaadira waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi kara inna Allah ishtara Yaa Rabbi yaa Allah ati siin qaadira waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi kara inna Allah ishtara waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi kara inna Allah ishtara. Duraan dursee maqaa Rabbiitiin dubbadha. Bismillaahi jeen jecha mi'eeffadha. Maqaa kee barakaan ittiin barbaaddadha. Yaa Rabbii kiyya hirkaan si godhadha. Yaa Hayyu yaa Qayyuum sumaaniin jiraadha. Balaa hunda siinii irra tarkaanfadha. Hujii tiyya kullii siin gargaarsifadha. Rakkoo too si malee eenyuttiin himadha. Takka lamaa miti hedduun qaba miidhaa yaada na baasi yaa Rabbi si jabaadha nunda si gubbaadha mootii durii arraa nu garsiisi karaa inna Allah ishtaraa. Alhamdulillaahi yaa Rabbi faarfama yaa kaangoon isaan ta'in aangoo namaa yaa Rabbi si malee namni ni shaarama mootii jinnii insi ka durii fi ammaa. Anaa dhiira jechuun namaa bilaashumaa kanaa dhiira ja'uun gurguddaa mujrimaa haba ammaan suuraa godhe meeqaatama lakkaawwameen dhubuun taane tokko lama hayyullaa yamuutuu si qaba mootummaa faarfamaan rabbumaa tanamaatun dharaa nu garsiisi karaa inna Allah ishtaraa. Yaa warra shahaadaa jette yaa ikhwaanii warri tokkichoomsee jiru rabbi isaanii jinnii si yaamuu lakkiftan cinaanii. Rabbi nuu haa kannuu obbolummaa diinii assalaamu alaykum qilleensumarraanii. Gar tokko jirra moo adda adda yaadaanii meeqami wal barree wal garra keeysaanii. Wanni hin ja'u kuni sasii galu jira nu garsiisi karaa inna Allah ishtaraa. Seera guutuu qabaa amantaan Islaamaa. Ragaa mirkanaawee waan hin qabne himamaa Rabbumaa dubbatee Qur'aanaan nuu hima. Je'ee taqabbala seerattiin bultumaa. Ittiin buluu qofaa mittiin guddifamaa isa keessa jira hayaan ilmoo namaa. Waan barbaadde hundaas gaafattu siif hima har'a kana bira taane duudaa jaamaa. Nama seera hin qabne fakkaachuun maaluma wanni seera hin qabne beeylada beekamaa. Mee dhagayyaa namaa sittiin himu jira nu garsiisi karaa inna Allah ishtaraa. Yaa Rabbi yaa Allah ati siif qaadira. Waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi karaa inna Allah ishtaraa. Waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi karaa inna Allah ishtaraa. Namukkitti jiru isaafis diinuma hundaan ka guutame diinan islaamumaa diin islaam waa takka gaafatameetuma waan qabu deebisa kadhabe takkuma. Guutuun addunyaadhaatti yaa'e gaafumaa tanan beeku hin jenne deebise hundumaa. Sibuu yataawwaqa'u koompitara namaa eenyuma maqaansaa yoo beektamee hima. Ormi shakki garuu malaayika moo nama hin beekan deebisaan eeysaa oomishama. Amane hedduun namaa hawaa galeef irraa nu garsiisi karaa inna Allah ishtaraa. Alhamdulillahi ja'a deddeebi'ee khadiin islaam kana abbaan rabbi ta'e abbaan fedhe humaarraa dhiisuu danda'e mee belleeysi kunoo yoo waan namaa ta'e beekamas kaan hadhaa diinitti fuuqee akka diin islaamaa sirraa badu jee kunoo diinni jira inni daaraa ta'e haa taa'uu yoo taa'ee namni firraa nahe khadide haa rabbi loluu yoo danda'e ni dhumtan nuun je'e kunoodhuma jirraa nu garsiisi karaa inna Allah ishtaraa. An isinirraa waa baruu hamilee awwaan beeku dubbeenumaan bobocolee dhiiba manaa godhaa yoo na taartanillee na biran dabridhan na gorsa.